wannan dhufe Dubaayitti wareegama kabalaa jiruu fi jeesaditti makiinaa bittaa jeesaditti Finfinnee keessatti fooqii bitattanaan jennaan dhugaasee hiriyoo tokko jalakka aslii hoggaa meeqa rakkinaaf gadadoo jiriin dabarsine haadha manaa koo kan rakkina meeqa wajjin dabarsite ilmoo koo xobbee dhiiseen keessa si arga yoos deebine haalli amma obboleettiin teenyatti deemaa jirtu kanillee rakkoodha kakuu jechuun waan xiqqoodhaati miti tarii miira keessa seentee waan kana gochuu dandeessi. Ati Mubaarak nama beekaadha. Jechoota kaleessa waliin haasoyte keessatti yoo garuu jechi isiin dubbattu kun jiraate adda addunyaadha. Kalee nama hedduu gargaaraatiin turte. Nama hedduu gartee sirraallee milkaa'aa ture. Nama hedduu du'aa illee sii godhaatiin ture. Ana Mubaarak nama walitti dhiyaatu miti. Kalee akka namummaatti walitti dhiyaannee adda garuu wal dhabne bilookii wal jalaa jirra jechuudha. Kanaafuu mee akka isiin jiru yoo jiraate keessatti ilaali atillee asirrallee taa'allee hin bollu tarii wanti kun yoo ka jiraatu taate laali gabaabsime fakkeenya isiin waan Carraan kun dandeessu tokko. ilame kaalitu mutu Khalid miyootu godhadhe isin jenne carraansi kabiraan isin yaa wanti tun dubartiidha Waama suura kanarratti quraana fudhattee Abbaa miyootu godhadhe. quraana fudhattee asirra taa'aa jirti yoo jechi haasawa kalee haasoytan keessatti wanti akkanaa kun jiraate dhugaadha si qofaan kasaari jechuudhaati miti. Yookaan birrii san guutuu itti kennite guutuu fuudhii itti kenni jechuudhaati miti. Kama rabbiin argu kan namaati miti kan rabbi argu. Mee dubbiin tun akkam jirti tumno keessatti gad ilaallee waan jennu jenna amma dubbiin tun si bira jirti. Wallaahi mucayyoo tanallee hin kaysifnu. Atillee dhaltee ilmoo qabda. Isiillee ganaa nama ilmoo dhaluudhaaf deemu. Yoo jechi kun gartee si harka jecha kana kaleessa fayyadamtee jiraatte. Hadda jecha mallaqa kana fuudhiitti gartee intala kennite akkasii obboleetti mutu godhadhume fuudhiitti deebisiif jechuu hin dandeenyu. Asirra dhaabannee waan jennutu jira. Waa jenna. Mi'a takka ilma dhiiraatittillee akka kaleessa nama miskiina gargaaraa turettittillee isiin tunillee akka gartee dubartiidha haadha teenya mee waan tokko nuun jedhe. Simatu ilma dhiiraaf waan kana sitti achi deebise. Amala keessi beeka. Kalee hadha wal dhabnee fi dhugaa tantee kaleessa hin haaluwan. Ayyee boona asirrattoon kan jedhu gaaffii bareedaadha. Wallaahi kan rabbina argu ana amala koo uummanni na beeka. Oromoon guutuu na beeka. Na rakkadhaa na rakkadha. Hateen beeku inatu. Ani namni hojjetee dhuma innan namaa darban seera. Namni asiis achis butee namaa darban seera. Amma iyyuu Dubaayiin kanan dhufee wareegama kabalaa. Boona miyootu godhadhu agannaaso miyootu godhadhu. Wannan dhufee Dubaayitti wareegama kabalaa jiruu fi jeesaditti makiinaa bittaa jeesaditti Finfinnee keessatti fooqii bitattanaan jennaan dhugaasee hiriyoo tokko jalakka aslii hoggaa meeqa rakkinaaf gadadoo jiriin dabarsine haadha manaa koo kan rakkina meeqa wajjin dabarsite ilmoo koo xobbee dhiiseen qobaa koo as taa'ee biyya keessatti horamu biyya keessatti jeesadii keessatti makiinaan bitatamee jeesadii keessatti fooqiin Finfinnee keessatti Adaamaa keessatti bitatamu jennaanan dhufee akkaawuntii 5 naa baasanii akkaawuntii 5 baafadhee borsaa akkaawuntii illee namni natti bitanii jiru kuno akkaawuntii 5 farankaa 5 keessa jiru si galee akkaawuntii 5 baafadhu inni tokko hodhi deesse tokko fayyadamta jennaan baafadhe yeroon dhufee hojii jammaru eda bu'aan ture gasii godhatte yeroon dhufee jammaru wadha jeeshan geera wala fooqii miti kiraa manaatuu dhiqeeffadhe kafale haqaayyoo hojjette hin argattu lakkaa siistamni siin galle naan jedhu siistamichi lakkaa nama 10 fidanii intervii godhanii booletti an akkami an nama akkamiiti ateessaa dhufte arsiidha arseessa deekkalaati an nama akkamiiti nama gaariidha jedhamee intervii godhamee fidamee gatamee kabiraa 10 immoo kashab godhamee fooqiin ijaarratamuu hin barreen anaayyuu naan taane si galee hojichiyyuu naan taane walumaa galatti boona isa keetti yoon deemee wallahi boona kan rabbina argu kakaleessa na beektu sana anamma macarashaatti hin falmu ture carraa danuun sinii kennan tokkoffaa mucaa kanaan kunoo sobaa jettu dhaqiitii mana banadhuuti footoo koo fayyadami uummata Oromootti madhu humna kooti onna ta'e ani Dubaayiin hin jira mana keetti dubbachuu danda'a jedhee eeyyamee fi hin jira mucaa kana bilookii iyyuu hin goone miyuutii iyyuu godhamtee hin beektu mana koottis na himattee beekti sini galeera anna makkanaati miti haqni nama baduu nama barbaadu miti booda diddee hadha jallattee akkasii tadhanatti dhufteef kaleessa haadha koo arrabsaa turte yeroon ilaaluyyii akkan gaaffii gaafadhu na godhe sagalee qabaa jette sagalee Mubaarik amma sagalee chan qaba jette yaadadha waraabdanitti yoo wada
Sagalechan sitti baasa yoo mucaan kun si nyaatte ana sii kafala ana itti gaafatamaan boleessa keetii birrii keetii naan jettee birrii itti na kennisiiste isa jedhu sana afiddu jechuun koo nan kafala jechuun koo gatiin hin jenneefi tokko jedhaa qabadha. Lammaffaa sagalee waatsaappii kee kenni kanan jedheefi akkuma isinitti hime bilbila 4-5 baadhee deema kanaa maraate maaliif waan uummanni kun nama godhuun beekaan bilbilli kun dulloomeera amma caccabaadha. Kuni caccabaadha baadhee deemuun koo maaliif narraa hafee miti. Borri gookii gargaarsa akkana goote irratti birrii eessa keesse waan akkana irratti maal goote akkanaan hin jedhamneefan akka nama maraate waatsaappii ja'an qaban siniin jedhe wallaahi waatsaappii ja'an qaba hunda isaa lafa kaa'ee akka nama maraate baadha amman duutti na wajjin deema bilbilli kun dhageessanii amma bilbila keenaa kennin jedhe argitaniittu bilbila siinaa kennite sarchi yeroo godhu balleesse beera sagalechi hin jiru isii bira jechuudha ana biras hin jiru waatsaappii na tokko hin balleessa biyyata sheer godhadhee jetti silaa sagalee qabamman gasitti baasaa jedha turte hin baafne biyyata sheer godhee jetti akkuma keetii badaa jetti ana biras nan baase gargaareeraanii angara kootiin wallaahi hadhi duniyaadha boraa kiraadha eeggadda gaafa siin haadha koo dhukkuba narratti ni isin adraa yaa uummataan na gargaaraanas gaafa siin haadha koo dhukkuba jettu dhugaadha kottuun jedheen mana koo kottuuti ummatatti haqa jibtu dhimee ummanni mana kootii haqa jaallata ummatoota gargaara dubbiin haadha akkuma kootiiti tun argin jala jalaa duute mucaan kun isitoo haati in argin jala waa taanaan na haleeffatti na gargaaraan jedha jedhee waadaa galee fi fideenii dhaggeeffadha booda garuu galaa kan jirre naan baru maluma isiin maallaqa sii deeffachuudha godhaartu ta'uu naan baru harka laaffadheen humna naa ta'u isiiniif kaalid humna naaf ta'u akkamitti humna naa ta'u haadha firaa saaxiluu irratti jechuudha haadha firaan immoo maallaqa miiliyoona tokko 350 kan isiin maqaa kootiin nyaatte kan beeksisa angoonaan nyaatte anooti akka nama beeksisa angoonee malee hin beeku hin jenne atis yoo ta'e har'a haadha biraa fi deegastii irratti haasofsiisee jennaan galgala san dhufte waa'ee dubbataa turte waan jettee hunda isaa hin beekta kakaasiif sodaanne gara kootiin boona karabbina argu guutummaan guututti kan hin jedhu guutummaan guututti. Maka argan sodaanne mube ila anko sagaleen hin badamiti annaan kakka dheeraa. Soora agee Fudhatti mutu fudhadhullee sillee waan gaafa nu jira. Carraa kee fudhattee dubbattaa agee fudhadhu. Barbaadanii na kakachiisaa hin jennes gara fuulduraatti hin jedhu garuu dhaggeeffadha. Amma yeroo kana waatsaappii kootiin ijoollee dhiiraa biyyarraa dhufanuun mubee nama danuutu kassaree nu kassarse yoo rakkoon uumamte yoo usuunuu Dubaayii nu finni yeroo jarri jedhanii na gaafatan sagalee koo lafa kaadhaa yoo rakkoon uumamte rakkochaa anatu gaafatama jedhee natu kafala jedhee waadaa gatiin galaa jiruu fi obboleessi keenya dirii sagalatoomuu na yaadachiise. Amma waan isin jettan gochuudha qophiidha wallaahi billaahi hin jenneeni. Kanuma goona wallaahi hin jenneeni. Rabbi na arga. Kakachiisaa gaa birrii kun an dhabaan wallaahi mubaarak arrabandi koo dura ashaadaa hadidu. Jetteetta na anin na kakadhaa kakadhu birrii kun an dhaba. Wallaahi rabbiin edana kana nagaan nan bulchu. Ani ilmoon chaansii tokko naa ilmoo kan kun nan kachiise. An birrii kuma dhibba tokko hiba. Mataa irraa asii boo. Soora mun ilumee muti rakkabi inka katini muti rakkabi. Namoota tus keessatti yaa rakkabi. Madda baga nagaa nuftani. ayyaa Sagaleen hin jiraame. baga nagaa nufta jiraatta.